Akka leenci dheengadda nu bashannansiise sana. Akkasin nu bashannansiise mee hoo. Shulaan akeelu bashannansiisu abbaa xiqqaa. Shulaan meeshaa eessa jiru? Shulaa kiyya. Way duraanuu sumaan qabaa barjaa wal akkana ilaal akkana ilaal akkana nu bashannansiise kaa'oo ka'ee meeqa. Ayyee abbaa eegeettaniifuu takka ta qalbii isin buutu to'anneedhaa isin gootu takka isinin bashannansiisaa dhaggeeffadhaa. Ilmee karaa hin qabne na dirte na dura deemuu guddifte lakkiinatti hin booni bareeddu atis booddee waa hin beektu. Kama. Oh mallat darsi. Oo isin kaan bashannansiisaa mee kun ni beekumsa. Bol bashannansiiseet. Bashannansiiseet. Mara akka kanatti. Bashannansiiseet. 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 Oo isin abbaa xiqqaa keessanuun geessan. Meenaatti ilaaltaa qalbii isin gooti isin bashannansiisa. Hunda qaama si uumaa waan qindeesse isaan gubbaa faarsirraa caalchise. Way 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 barbaaree akkas tola gubbaa kaasii aga jala bisi uumama si ilaala. Duuba akkamitti akkamitti haafuu jala. Eenyu malee maqaan wal baranuu nu wayyaa meenaa inni boontu sirkatti umriin biyyaa. Eebba isin bashannansiisoo. Eemma adda intaa kaawwan kunis nama guddaa hedduu dhaabbachuu hin danda'u. Tokko isin ga'u abbaa bar duraanuu ati bar dhugumaan abbaa kiyyaa. Bar waan akkanaa tana niin beekaa isa gaafaan ijoolleetiin leenjii bar isin amma dura gana leenjitanii bar. Abbaa kophee naafi. Kophee ni fittee haala kiyyaa. Wayyaa olaanaa dhoota ergattu laal. Awwan kaanis kalumaan ateetti bitee duba har'aas ni nyaata. Har'a faaniin qabamaa wattuu yanii har'aa kana. Sa'a alumaatti era bittoonneera mee oomoo tokko illee ati oomoo gurraachisan. Awwa dhugatti isiitu umrii qaba ni turtii bar yaa olaan ni turtii dabdeen dhumtu. Duba abbaa kofallee kiishaan qabdu akkami. Awwaaniin beekaa nama kofoon xiyyaa kuishan qabdu la marxootan keessaas wanni takkan jirtuun siin jee. Amma oomoo turtu san laal yoo laallee hanneen malee amma wanni takka na kuishan jirtu kofoon xiyyaa kuishan qabdu ni gartanii mi. Santoo iyyee abbaa xiqqaa laal oomoo santu jabduudha. Abbaa oomoo miti laal sharaa dheengadda naa bitte san bitte mucattiin xiqqaadha waan taateef ni iyyaan walaa iyya sharaa bitte. Ergatti yaa walaal aawoo ijoolleen qalbii duddaaraa yoo itti bibbituu baatan. Dabnee tammaan tana itti binna laal akka gammadu amma ni rifataa onarraa oomoo san ni rifachiifti yaa gurbaa. Laaleet naan laal bareedduu san sii bita laal taqumaa afurii kan. Yaa ammaan tana an deddeemullee nan dhugaa halumaan atee dhufe har'aan tana laal qaxxaxiinti. Mala dubartiitiin kaalaa deemtee laal magaalaa eeggatu tana laal as deemtee achi deemtee tokkorraa laal lat gootee nuuf fidu qabdi yoo. Ayyee abbaa mee qaama kiyya tokko irraa isin achi deema. Arraan isin fuudha. Arraa fuudhullee waan ta'u numaa fidamee arraa fuudhame. Mee ati numa fitiin siin jee kanuma fedhallee ta'u laal akkatti irraa furannu anuun hin beekaati. Osoo inni quba qabneen isa fattashaati. Oomoo isin fida. Hai, kan akkam nagaa? Jaalatuma fayyee oltan. Nagaa fayyaadha silaas. Maal eessaa deemu jirta? Akkanas gadi ol deemaa isaa deema. Ayilee gubbaa sanarraa hin gaddeemu. Haaraan. Asiin xiqqoo beellama tokkoon gabaa gaddeemu jira. Maal silaas kanuu qabdaati? Kana kan kaawurree jiran. Mana keessa moo? Fagoodha asirraa garuu. Ogoon keessuma. Namni tokko hin jira ishee. Kan jiru. Akkas taanaan kaa sa'aatii hedduullee sa'aatii dheertuun qabu gaggabaabsineetuma waaqishuma jabannee biraa yaanaa maal rakkoon qabu ileena. Ayyee. Ayyee mee nu asii gaa. Hai, aboo jala jala aboo teessisa teessisa taa ilma biyya baay. Teessisa haa ilma biyya. Teessisa ilma biyya. Oo isin keessumaa lafa hundee isa. Teessisa biyya ilma biyya. Taa'eetiin jira. Naguma asulaati. Nagaa fayyaadha. Ayya alhamdulillah eessarraa deemu jirte gaa ilma kiyyaa sin beekne bara bakka ati irraa deemtullee. Asumaan deemu jira. Finfinnee jechuu dhageessee jirtaa? Yaala inta kiyya gaamee otummaa onnatti Finfinnee tana waan illee hin beeku. Abbaa xiqqaan beektu Finfinnee bakkaan gaafa kaantu san akkanatti na qartu laammatti. Akkanatti. Mee akkanatti moo? Waa Finfinnee tana waan illee hin beeku atummaan mana bebaafte amma. Naammee gurbaan kun ni fakkaata. Dhiigorra Finfinnee na qabaa bal'aan. Eeggotu laal borsaan isaatu warra Finfinnee san fakkaatu abar. Nagumaati laata. Intala biyya tanaan eessa wal barte amma wayya. Intala tee tana feesbuuka yookaan onlaayinii jechuu dhageessee jirtaami achirra wal bare. Feesbuuka, onlaayinaa fi yuutuuba moo? Yuutuba. Haa gurbaa yuutuba irra bar kotoo jennii kotoodhaan wal baranii niin beekaa saban kana. Guyyaa kana feesbuuka baantamoo, onlaayina baantamoo, feesbuuka yuutuba laal kotuma yuutuba irraa laalaa waltu guyyaa kana waan takka laal isiin. Garuu intalli teetuma. Saniin beekaa tana baate isii qofa takkatti jaalaal isii qofaan siin jee ijoollee tana hunda keessa. Taasifatte istinoo. Hatun karaadhaa gortee jaaniin beekaa alma kiyya tana baate isii qofaan siin jee. Abbaan ositti hin baane. Sabooti isitti aan taqa. Hayyeegaa taatee meenis xiqqishoo turuun barbaadu beellama tokkoon gabaan hin deemaati walitti dachaanite bakka guyyaa gaariitti nagaa yana jiraadhaa. Hayyee intala biyya qajeelchi gaa haa deemu gaa eeganiin deema jeefuun teessu jechuudha amma. Een taa waliin deemaati bakka nagaa jiraadhaa. Hayyee bakka mee nagaan deem gaa intalmee meeshaa kanarraa fuudhii gee ergaarii agachi deemtu. Ati siin gargaara. Gargaar taaree. Hayyee waan xiqqishuma yaana silaa yoo bakka haa dhume. Hayyee gaa taate maa dubbii teessan garuu nama bareeddu immoo dhugaa xiqqishoo gammachuu mataa qabdi malee haalaan dansaadha akka. Allah akka saanan taate akka yaaba shaashaadha illee gana gidee deemu hundi dhufee sana si godhaati bakka mee taate illee asumarraa hima kanaa qoraati hedduu sin fageessuti mee meeshaa ni haalan. Hayyee nagaan gal meeshaa inni qabu. Meeshaa xiyya gargaarchu mana irraa fuune si gargaarattee narraa fuune. Jaalatama meeshaa kanatti kennu. Ati illaa fuun kana qabdu malee nama baala jedhamu meeshaa ni haasan yoo ati jedhu. Meeshaa xiyya narraa fuute. Akkam beeka waati intalatti biyya siyaa qajeelchiti geetin seera qajeelcheeti ni ariita. Gooteen meeshaan seeraa fuudhora akkasirra jirtu tuqaa ilmoo deemurraa. Haa meeshaa xiyya narraa fuute mucoo baala jedhamu kan nuyi. Hin beeknu moo leenca kiyya gurbaa kanarraa akka gubbaa gaddee isiin joo. Akka gubbaa gaddee hayi kun meeshaa isaa isa qajeelchiti. Meeshaa isaa beekna hoo. Laleechilleen yaa boolaa simbirte. Shilmi gurbaa kanarra ilaala akka gubbaa gaddee yookaattu. Leenca kiyya akkasii lafa deemu. Gurbaa kana laal ijoollee harkaan itti reessa fixee gargaarame jirma kanaan itti reessa irraa koo irraa kaasee waan. Gurbaan ulee illee qabu. Alame. Jeedaloo kaati dirqama afaan fixaayoo. Eessa. Haa beekama. Ilmaan akka godhanii gartaanii. Ee gurbaa kana wallaahi ilaal akka duraa duuba wal qolla duubatti. Eessa. Akkana kaa wallaahi beekamaan ni jira bara. Eessa. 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 Watane. Laa gurbaa kana deemu irraa jiddu irratti. Gurbaan akkam barbaada. Eessa. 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 Hai. Bakkata. Ilmaan akkana yaala godhu jiru ni gartaani. Deemu irraa fiiguu yoo biyya deemu gurbaan. Wakun inumaan maaf deemaa qaqqati laa warri bultiin akka nama godhu laa gurbaa kana duraanuu si gubbaan itti deemi deem atummaan akka fidde bakka irraa fidde deebisi nurraa si gubbaan fidee deebisi bakka irraa fiddetti. Eessa akka kun olaal aboo qaqqati illaan miti godhu. Eessa. Eessa. Hai. Kunan maaf maallaqa kanaa deemaa waa. Eessa namaa irra teessee ilmaan kana bitoo. Oo kun eessa namaa irra. Akkuma jiru asumaan gaadhoo. Wallahi kanaan si baaba. Akka walii dhumatte. Sooma eessa namaa irra. Soo kun isaan nagame wallahi dheerinaanu nan goola. Mee isaan nagame wallahi kana gubbaa. Jaarsan kee bitatu na seetan waa jaarsa. Oo wallahi yoo na gurree naa jeequu isan cabsine. Amma na gargaarsin jala gurree naa jeequu isan cabsa. Eessa. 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 Dheeraan dubballee lafa kufee hawa. Hawa dheeraan kufee. Alla dhuunfaa maal samiidhaan ta'e? Yaalma biyya waan akkana lafatti nu harkisan isuma baratte haa gurbaa. Waan kana ispoortii maqaan isiidha. Ispoortiidha. Yaa gurbaa duree isuma barattee kana lafa nu harka. Walsaa TV International Taekwondo mana barumsa tunu karaa keessatti marge. Booshaa TV jedhu Walsaa TV International Taekwondo. Walsaa TV International Taekwondo. Mee tanaa baasee Booshaa TV International Taekwondo. Walsaa TV International Taekwondo. Booshaa TV International Taekwondo. Walsaa TV. Booshaa TV International Taekwondo. International Taekwondo. Wah, kan waan seete yoo bira sisi dasina yoo barachuu barbaaddan mana barumsaa tunu karaa dhufa dhuftanii barachuu dandeessan galmee yeroo hunda ni jira waan ta'eef. Duuba immoo achitti yoon dhufe barachuun waan danda'a jechuudha. Akka ajaa'iba dandeessa ganaa yeroo hunda sagantaan guutuu dhuftanii barachuu dandeessan. Hey! Kune! Approsa!